استراتيجي لما بعفنيت في الناس الكيسة سين استراتيجي لما تكو لما ما إني تكو ولا فرنجي كان سينوديس تراني أو في سينوديس تراني برشوا جارنا مكان ديننا برشوا سكتة مكان ديننا سكتة مكان ديننا مكان ديننا مكان ديننا جنري أوديسيا تراني جاكنا شيوه وارغمنا باتري ورولا كينا جالا شيوه فويه وكبدور كني جنيتو Yale itu kan strategi itu kan. Hamba dan dah macam orang kami sih beracu. Inilah mafan saya kuda garu main ni. Hamba dan dengi ti sama cecozu. Hamba dan dengi ti datang go cecozu karena bupat bupat. Eka bawa askesa soal nubar kat terojilat tani. Dasporan berader pe filan ada pe bupat bayi nubar kare. Orang ke nubar kat terjawab mesinnya turun kira cara kanani. Mai ni gergar sangat nesarani, lantai kruzeri gara pun ada bombafne. Lantai ni dalam lantai kruzeri kurang kumalu ke tuh itu ni toko streets campaigni kejiran kira. Ba karadu aja mukubat iya aja. Iya aja lebar saja cuchu. Karam karadu mukubat cuchu kau. Ini toko ni. Hamaran dengeti iya tu. Lama famu iya kan saya, iya punis apa yang lalu terfratina. Amana yaran dah, cara jima lupa bori, wala dia mentukko. Lama tadi tu iya dia mu ini tukko. Cakap muda jira, jima lupa bori itu cakap muda kan jira, cakap muda kan kesenti. Ini tukko cakap dia mu, dari esamu cakap muka beliau tunjuk. Dari esamu kata iya dia, na iya dia mu, mana dari esamu tu beliau tunjuk, mana kita jira ni bukanya. Dan jenis kerja kan, luar agak. Dan jenis itu, dan jenis orang sama kerja tu. Dan jenis ni yang mana begitu, kakak juga biar ni tu naik turun. Nama luar tu kan. Lantai kau, lantai kau sendiri kerap kurang berbahaya. Walaupun kau kuda pun dia sendiri tu deh. Doa ye, aku mahu ni toko-toko media kita ni. Walaupun kau kuda, amma kara ada amat kan untuk dia sendiri. Syasha menet kan untuk dia sendiri. Dodo lantai kan untuk dia sendiri. Arsik arsat kan untuk dia sendiri. Cerut asal terbentuk kan untuk dia sendiri. Asimos walaka khawakan. Dia sudah hundas ada dia kan untuk dia sendiri. Kara arsat kan. Kara laini walis orang dia cuna. Kara mo kan mo holat kami. Ambo kami, gigi kami, jantung kami, kinerja kami, budara mora, budari kami, ambo kami, tokurin cinti kami, orang itu kami, anum cefiko, kerana cefiko itu flat deh. Garaji alam awalnya, fikirnya kaisan tu deh, karena bukan tempat baik tu deh. Walgai ibu kuda, nama kuma sajeta, nama kuma sajeta, nama kuma ni betul walgai. Walgai ibu kuda, demsa tu deh. Walgai kerana tu mau clear message dia bersa tu deh. Message dia bukannya mau orang Kotak bulan kerja ni, holut film ni. Gaji tahu gaji fertilizer ni, gaji tahu gaji bukna, gaji seni film sama gaji bukna, gaji gibran gaji seni bukna. Ijol ni kesan, haru kabinet, hara kabinet, oton injen amne cerrar dulu. Kesan dalam kerja kerja, kesan kerja ramu bukna, discrimination ni, balas sana. Wang kena, hamba dan benny ni, walaupun bukna kerja ni mesti kita bersatu tu. Isan dua atau tiga, warna silamu juga nanti suara kau pilau kena, laya jalan na, kan nalar tersebut rumah kesat jalan tani, kan muda tani, anak nurul tini, hodu tani lemu boleh kasih sinar walau sebab kena, garah kesat ni tani, haru kesat hara kesat ni kesi na, akan tani timi dah jenna, isan sudah bersatu be, isan kau we bahce, dekau simbo, hamadan menjek tina, kau we nanti bahtu, kau we sabati. Gara ke itu jatuh haru ke hari ke nyata ini, saya upaya sekiranya bersatu dengan najar ada mesyuarat kena, nake watak teror yang boleh kita nanti masalah ini kerja bantu boleh turun najar boleh na boleh nanti ban, isari sakit tidak kamu baca turun itu boleh, karena jangan mohon dah kan nanti boleh main ni, waraka flyer si miloni saji orang fajar. Miloni sahaja, orang kata miloni sahaja sahaja. Main ni mesej itu bahasa ente masih ente biasa na. Dupi lah, sami cila faham apa tu? Tergak goni dan neti sah di hujah apa baca ni? Gatih tahu, gatih sahijulah sama gadabu, gebrek gadabu. Semua mesej itu bahasa
walgahii gubbaatti dubbanne sana karaa tokko Amaariffaan karaa tokko Oromiffaan kan katabame mi waraqaa miiliyoonii sadii ol facaafne jechuu kun. Sun egaa mana manatti ergaan sun mana manatti fudhatamee galaa jechuu kun. Egaa naa nuti kana goonu wal oppiinoo maal gooti qarshii korojoodhaan baatanii deemu. Isaan bari waliin isaan faana bayee sirbu kuni dargaggoodha. Isaan kaardii ittiin filatan hin qabani. Akkasumaan iyyuu malee inni itti fanatii fa'itti. Siyaasni hin galleetti jechuu kun. Qarshii korojoodhaan baataniitu qabalee maal ta'e maal ta'e opiinii immoo meekanii warra jedhan qarshii hiruu maal godhu taajjabduu keenya fa'i bitatu. Isa gubbaatti bobba'anii jechuu kun. Nuti immoo amma dandeenyetti ispeeshaalii dargaggoo keenya chachuusuudhaa fi hamma dandeenya yaallee. Egaa gumaachi yeroo baay'ee namni nuti akka ta'utti hin dhumalee pirootestii kanaa gumaachi keenya isaa jechuu kooti. Darga innuma sana innuma isaa maqaa gubbaa kan akkaayee waa lama kaayee jiru. Tokko otoo opiiniyoonii otoo jaantilaa qawwee haadha jala jiraachuu baatte qawwee waan jala jiraachuu baatte opiiniyoon sa'aati waggaa 24 otoo hin taane. Sa'aatii 24 saba Oromoo keessa jiraachuu hin dandeessu isa jirgabessaan jiru. Dhuguma akkasuma ta'e ijoolleen kabalteetu ariyachuutti mana jaalladha karaa zoonii karaa eessaatti karaa wal isoo kana. Zoona Astaraazaaliin fiigee dhaqeetu otoo haala namaa isaa ilaaltu tarpeessaa jala kana. Achi ijoolleen harkiftee baafteetu dhagaa baadduuti lafa jiru karaa jiru fiigeeranii dhagaa baadduutu wayyaa ni haala raawwa jechaa. Karaa jifaa jechuu kun akkasitti bobbaafte jechuu kun ijoolleen. Egaa amma dandeenyetti baay'inni gumaachi nuti goone egaa saba dargaggoo inni lammaffaa immoo dargaggoo mootummaa baay'ee kana baatee socho'u hin barbaadu. Fedhii hin qabu. Jenereeshinii haaraa akka uumne kiliinii agarsiisaa ture jechuu kun hin dhumtu. Sinisiru garuu baay'inni hamma yoonaa. Hamma yoonaa garuu isa amma argaa jiru kan hin argina kan hin jenne itti yaadne jechuu kooti. Hamma yoonaa isa argamaa jiru kana isa maal godhaa jiru kana hin dhufa jennee hin yaadne anoo ammas jechuu kooti. Ammas deema jennee hin yaadne jechuu kooti. Garuu hamma dandeenyetti jalaa hamma dandeenyetti isa isaan irra dhaabbatanii saba bitaa turan, saba gurguraa turan, saba jeeqaa turan, saba hidhaa turan, saba hiikaa turan sana. Amma dandeenyetti jalaa jechuun irraa waan akkasiiti kan nuti gochuu yaallee jechuu kooti. Kanatu karaa keenya bu'aa guddaa nuti kan goone chochii kanaa fi chochii amma sabni deebisaa jiru kanaa fi 97 yoo caalaa waan fooyyee qabu isa hojjennee jechuu kooti. Kana keessa kan gara fuulduraatti attamitti deemtu hojjettanii waa lama sadii hiikkachuun nurra jira. Waa lama sadii hiikkachuun nurra jira. Wanti amma asitti baheessa hojjetame biyyattis karaa saba Oromoos haa ta'u karaa warra Gondoniis haa ta'u wanti baheessa hojjetamaa jiru mootummaan kun waggaa 25 kan inni jiraate saba gurguddaa kana jeequudhaan waliin dhahuudhaan waliin dhukkuchiisuudhaan akka waliin galle gochuudhaan isa akka faamilii keessaa seeraa jedhamu isa gochuudhaan danda'ee inni cabuunsaa qabsoo biyya sanaa qabsoo hunda keenyaa qabsoo saba Oromoos qabsoo saba biyya sanaas. Isteeppii tokko deemsiseera jechuu kooti qabsoo kana. Isatti jabaadha. Boru wal gaafanna warra kaaniin attamitti wajjin bullaa maal sirna dimookiraasii maal ijaarrannaa? Sirna dimookiraasii attamitti biyya sanatti ijaaramaa? Sirni sun attamitti hunda keenya wal qixxummaa nu jiraachisuu danda'a? Isa jedhu sana boruuf iftaan maal goona isa jedhu sana wajjin hojjechaa deemu. Ishiin tapha. Nuti taphataa turan sana ofirraa cabsuu yaaluun walitti kuu yaaluun akka ammasitti walitti dhuftanii walga'ii akkasii deemsuu yaaluun hunda keenyaaf jechuu kooti waa guddaa qaba karaa kanaa jabaadhaan jedha jabaadhaatti fufaan jedha. Egaa kana keessa waan sadii hojjechuu danda'uun nurra jira gara fuulduraatti jehuudhaaf waan sadii hojjechuun nurra jira isuma masin hin jedhe gara wanti to'innee waan sadii hojjechuun nurra jira tokko. Qabsoo lafa qabate yeessa akkanaisa hin argame ennaa waa tokko dhufe iyyanii mutaalamee asii fakkeechoo ta'uu taane waa wal qabate sana keessa seenuun nurra jira. Ammannaa yeroo haala sillaasee buusanaa
ihapa gara bita no meso gara kana mal kara kana undo to kana jero tam sunuar kaba ye choko is inna kala mafadatun na jar ko galani sa kasubatu le akala mafadatun le bine yada yadne yada kawalitru fe isa jarjaru thonta walla fakabate wai oje tunu na jina je choko to ko sa amma da dafne walla fakabate wal wal sima chudan do wa wal ni fudan do atimalu je ta atimalu je na atimiti pye sana ke so ji bulu de ni so yo kala ti da fani gar san ti de mo da dafne je choko motuma ko ra da do da de mo da ra ko no ti fa je choko to ko kala lamma famu hammadun da ametti namadun da ametti bi chochi bi sana bi je sana ke sa kan gora hundi sani hundi sani dabbolen biye sana kesetti chochoan patilon biye sana kesetti chochoan hammadun da ametti walintu fani tokotani differences ani simo ko batetti qabani bi kabso gana laga je su dande uti baje amma kare kuni gone ti matunu ti dufa ela godanti wa araramu de godanti wali galle kabso gana laga je su ba nani kabso bu markatu kama nani ukama munde nzai malaye tukwa nwarka tu kama mani ukama nani ofu mani nye tukwa ofu mani bilebe ofu kuchundu na jinae tukwa ofu mani ofu mani nye tukwa bilebe ofu kuchundu na jinae ejaga na kano wakati nukama mne wani patilo ni biya kana chocho ajira ni wani patilo ni biya